Koo maalii qabdaayyii biyya kana hunda zoortee tokkoonillee milkooftee maallaqa hin qabaanne, miskiinummaan kee akkanatti fufte, biyya kana hunda lakkooftee ati akka nama maallaqa lakkaa'eetti. Yaa, maallaqa akkaan hin qabne akkaawuntii kiyya check gootee nagarra waan ta'eef isa murteessuu hin dandeessu. Jireenya kiyya mo'uudhaafiin kan hunda ifaajee jireenya kiyya immoo mo'een jira, alhamdulillah. Baaziliinii dibadhu hidhii keetti, mee lipstick wayii dibadhu, mucatti hirkaa fuudhi. Dhalaa waan hin fakkaadhu fi asin. No, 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 xiqqoo hin goggoge. Wallahi, billahi, tallahi, jiiraadha. Deema abbaa, achi siqadhu ilsaa eech. Dabbaala, achi siqi, jaldeessa fakkaata. Jaldeessa boroo keenya fakkaata. Shintaa. Ee? Okay, ምን ችግር? Dabbaan Wayye. Ba'aan natti mishi jaallattee beektaa? Sadhi si gaafadhe na jaalala jaallattee beektaa? Bar osoo an asitti himu jirutu waan biraatiin gidduu buute bar. Eeyyee. Biyya jahan deemeen sin jee, biyya jahan tana gaafaan deemu immoo waggaa 4 qofatti biyya jahan kana waliin gahe. Tap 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 tap. Okay. Umriin kiyya immoo waggaa 22. Mee wallaahi. Wallahi, wallahi. Amana amanu dhiisaa. Wallahi. Amane abbaan barbaadde, abbaan barbaadde. Mataatti guddate malee ni beeksista. Mataatti guddate. Rakkoon qabu, rakkoon qabu. Umrii kana nama beeku nama ganda keetiiti, maatii keeti. Namni kun si tilmaama. Tilmaamni immoo sirrii miti. Alaa kee fakka akka fete fudhadhu abbaan fete. Ani waggaa 22. Waggaa 22 irraa waggaa 4 biyya Biyya karaa inni adda addaa lakkaa'eetu ture. 22 ayyee. Biyya kana eegan dhufe waggaa takka, waggaa afurii fi waggaan takka walitti waggaa shanii. Umrii kiyya 22rraa waggaa 5 yoo naa fuute waggaa meeqa ta'a? Copy link. Waggaa 5 irraa fuudhi. 22rraa 5 fuudhi. Waggaa Meeqa ta'a? 22 irraa 5 yoon fuudhee 17. 34 ta'a. Abiibti, 17. Giftii tiyya, 17. Kana jechuun hangaafa 17tiin biyyaa bahee, namni waggaa 17, waggaa 17 irraa ammas waggaa 5 hidhaan ture, irraa naa fuudhi. Eh, waggaa meeqa hidhaa turte dabbaliyyee? Hidhamtee? Waggaa 7, waggaa 5. Waggaa 5 hidhaa? Yaa. Qubna garaa Hada hin geessu. waggaa 65 kaati. Waggaa meeqa No, biyya namaatti fiigaa no, turte? Waggaa no, 5 no. hidhamte yoo jenne. Qoy oggota kaabiibti. Waggaan shanan eegaan biyya jiraadhe bar. Biyyatti waggaa shanidhaan ture. Waggaa shanii ala biyyaan ture. Ulaan waggaa 17n biyya ture. 17n biyya ture san keessa shanidhatti hin dabarsee. Akkuma inni dhaabeenin sodaa hidhaatiif biyyaa bahe. Siyaasaan biyyaa bahe. Ani poolitiksiidha malee jireenyaa fi miti kan inni biyya naanna'uuf. Amma sitti na Oromoodhaaf jecha atuu qabsaatuu biyya lakkooftee Oromoof jecha waggaa 5 hidhamte. Mee wallaahi jedhee yaa dabbaa. Garuu waan takkaan sitti malan. Sababii ati fardii gootee waa'ee jaalalaa na gaafatteefin waa'ee jaalalaatti si dhufuudhaaf kan hunda dhaqee Ayyeeshi malee. jaalala jaallattee moo hin jaallanne? Yaa. By the way, waan kana caaltuu amaan faana miidiyaa isaanii irratti akkanaaf hirame na gaafatanii turanii hayyameetiin jira, achirratti haasa'uu hin danda'a. For maalidha? Birraa afaanii beektaa? Forex. Forex. Forex media. Yaa. Yaa, achirratti arguu dandeessa gaaf tokko, rabbi inshallah. Sana cinaa qabadhu. Mana hidhaa fakkeenyaaf yaani akka zuwaayii duudaa afaan ture, mana hidhaa gara Sababa Oromootiin hidhamte. Ee, sababa Oromooti malee hatee saleetii miti, lakki. Eh? Qabsoodha. Hatee saleetii miti, lakki. Qabsoodha. Hatee maal godheeti miti? Hatee saleetii miti, salmaataan sitti toleemi? Akka irra deebi'u feete? Tek min faara. Maata rabbi gargaaru. Hatanii ni haleela. Hatanii ni godhe. Way haleellaa tana numa jaalatti isiin, rabbi si gargaaru. Maaliif hin jaallanne, ilma namaa miti? Haa, inni nyaadhaan dhugaa ilma namaati, bara akkamiin hin jaallanne tap tap. Okay. La, waan biraatiin haasawaa guddisii Tap tap godha haleellaa. kamaanni copy link tana shan shan godha, nama 1200 jirtani. Oduu keessan hin baxarraqamina, as teessanii warra balkaabaa yookiis deemaan irraa faamiliin koo maal taatani irra copy link biyaans tara shan shan godha. Tap tap biyaans 100,000 galchaa indee. Qoy wasi gaafadhu. Qoy gaaniin Wasi xumura. gaafadhu. Naa xumuri jaalallee kee, waa'een jaalallee kee sana naa xumuri ati. Okay, ayyee. መጀመሪያ Harargee Bahaa gara mul'ataa alama guutuu beeka. World Campaign to minute. Addunyaan guutuun gara mul'ataa ni beekti. Gara mul'ataa keessatti ammoo guroon beekamaadha. Guroo keessaa immoo manni hidhaa lijaazuun Akka Itoophiyaatti beekamaadha baay'ee. Akka Itoophiyaatti. ኢትዮጵያዊነት ሁሉም የፍርድ ቤት ሊጃዙ ማለት ሁሉም ታውቃለህ። Itoophiyaan guutuu mana hidhaa lijaazu gaaf immoo waa'ee duudaan wajjin rafuu baantaa wajjin rafuu baantaa si buutee gaafa jettu. Yaani dhalaa wajjinee tap tap gootanii beektuun jedhe. Dhalaa tuqee Qurxummii takkaan sii kenna. Qurxummii takka 200 moo? ምን ችግር አለው? Ayyee makiinaa diimtuu La maaliin? Godhaa keetiif hin godhu, inni immoo haraama ji'a soomanaati. Ati maa akkana malaaxaa ta'e fuulli kee hundi hareedni takka sirra jiru. Akka islaamaatti jaartiin guddoon tun fuutaa darbatee teesseetti anaa islaamaatiin waan islaamaa hin feene karaa baditti naa gejji. Chitta. Buda eessi jira haasawni kanaan jee. No, wallahi situ fideetiin dhungadhaa jedhe fidii dhungadhuun jedhee nama gabbaay. Eessam Barbaachisaa taanaan hin baana baran inna waan si baana Oh. kiisingii waan xiqqaadhaan gaafatamu jechuu fedheeti malee. Okay. Hayi maarraa soomta dheet surreeffattee hin deemtu. Ustaaza taateedhaan dhiyoo kenna. Eegaa daawaan godhaa ture wallahi billahi tallahi. Mee quraana harfa Hai. tokko nuu qora egaa akkas taanaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سورة كم فيتا؟ Kan feete qara'e. ما تقول الله غري. No. Beeddan miidiyaa irratti quraana hin qara'u lubbu. نصر سر بيتي ترى نصر تنافسي بودا. Wallahi. آه سلام آه okay آه تراويح رقمك 7. إنا لله وإنا إليه راجعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تراويح رقم 7. Wayyoo. Rakaa meeqa giteenyaan? Lubbu mute qofa goota ishii nama afaan bane. Tap tap godhaa ka. Biyaansi ishii copy linkiin 1000 gahaa jira. Copy linkii 1000 gahaa tap tapii 100,000 gahaa biyaansi dafaa ka. Copy linkiin kee mallee kuma takka hin geenye? Wallaahi hin geenye nama nan ajaa'ibani. Ishii. Family dhaabne warra Mee copy linkii kiyya meeqa guutak? Mee qoy fatiha? Mee copy linkii kiyya comment irra godhaa guys. Copy linkii kiyya meeqa jira argaan jiru. Na biraa mul'atu. Wallaahi Copy linkiin kiyya meeqa?